Biroon barnoota Oromiyaa riformii sirna barnoota haaraa barnoota waliigalaa fi kallattii gara fuulduraa irratti qaamolee dhimmichi ilaallatuuf magaalaa Adaamaatti leenjistoota kenne. Leenjiin kunis riformii sirna barnoota haaraa bara barnoota 2015 hojiirra ooluuf jedhu irratti qaamoleen hunduu ga'ee isaanii akka ba'anii fi kitaabilee barnoota haaraa maxxanfaman barattoota riformii sirna barnoota haaraa eegalan biraan ga'uu fi lammiin hunduu dirqama barachuu akka qabu ta'uun himameera. Itti aanaan hoogganaa biiroo barnoota Oromiyaa Dr. Galaanaa Walda Mikeel lammii qaroomee biyyaaf bu'aa buusuu danda'u horachuuf barnoota qulqullina qabu sadarkaa hundatti kennuuf biiroon barnoota Oromiyaa qophii barbaachisu hundaa xumureera jedhan. Bakka namni dhalli namaatti jijjiiramuu danda'u sheepi ta'uu danda'u formaatiif eeji irratti hin beektu umrii amma 5-6 malee sana booda maal ta'eera muka guddate ta'eera. Sinsororsoojetteen maal ta'a sirkatti caba malee sirratuu hin danda'u sanaan dura garuu sirreessuun hin danda'ama. Accelerated learning program jennee saffisaan baratanii kariikulamiin sun kondeensi ta'ee namni waanuma kanarratti xiyyeeffatee akka barsiisuu danda'u jechuudha. Ministeera barnootaatti daayirektarri qophii fi hojiirra oolmaa sirna barnootaa adde Zaafuwaa Abrahaa riformii sirna barnootaa haaraa kana akka biyyaatti hojiirra oolchuuf xiyyeeffannaan hojjetamaa jira jedhan. Yaatakalaayi timir siraa timirti riifoor. Hojii riifoormii sirna barnootaa haaraa akka biyyaatti eegale kana ministeerri barnootaa fi biiroon barnoota naannolee qaamoleen dhimmichi ilaallatu beekumsaa fi muuxannoo qabaniin xiyyeeffannoon hojjetaa turaniiru. Kun immoo dhaloota biyyaaf bu'aa buusu horachuuf geenurraa eegamu ba'uun hojjechaa jirra. Hojiin kun xiyyeeffannoos barbaada. Biiroo barnoota Oromiyaatti daayirektarri qophii fi hojiirra oolmaa sirna barnootaa obbo Darajee Taaddasee biiroon isaanii sirna barnootaa jaarraa 21ffaa teeknoolojiin deeggaruun hojiirra oolchaa jiraachuu himan. Sirni barnootaa kanaan dura hojiirra turee gochaan deeggaramaa kan hin turre qabiyyeen kan itti baay'atee fi hojii kalaqaa kan of keessaa hin qabne ta'us himaniin kanaaf fooyyessuuf hojjetamaa jiraachuu dubbatan. Hanqinna sirni barnootaa dura qabu san ijoolleen gochaan gola keessatti akka baratan barachuu isaaniirratti akka sirriitti hirmaatan. Barsiisonni ammoo isaaf akka haala mijeessanii ijoollee deeggaran haala ta'uun gurmaa'ee beekumsa ganama hawaasa keessa jiru xaboo kanas sadarkaa hundatti bifa madaalaan akka qabatu ta'ee gurmaa'ee mala baruu barsiisuu ijoolleen tirriitti dammaqinnaan baratanis keessatti hammate waan baratan san ammoo hojiirra oolchurratti gahumsarratti waan xiyyeeffatuuf jechuun sirni barnootaa kun bu'uurarraa sirna barnootaa kaayoorratti xiyyeeffaterraa gara gahumsarratti waan jijjiirameef gahumsa yoo xiqqaate barataan gonfachuu qabu sun eega gonfatee booda. Haala jireenya isaa keessatti fayyadamu irratti illee sirriitti gurmaa'ee dhiyaate jechuudha. Riformii sirna barnoota haaraa kana hojiirra oolchuufis haaldureewwan mijateeras jedhame. Hariiroo silabasii fi kitaabaa barataa qajeelcha barsiisaa hariiroo qabiyyee fi mala baruuf barsiisuu baay'eedha jechuudha. Teeknikaliidha wantoota baay'eedha jechaadha kan argamanii lammaffaa yaadirmee dogongora ta'an. Akkasumas walitti dhufeenya mala baruu barsiisuu fi gahumsa barachuu barattootaa sirreessuu. Qaamoleen leenjii riformii sirna barnootaa haaraa kana irratti hirmaatanis dhaloota ga'oomii horachuuf bu'aa qabeessa ta'uu dubbatan. Isa duraanii suni akkaataa daa'imni barnoota isaanii ittiin fudhatanii fi ittiin hojiirra oolchan xiqqooshii irra fooyyee kan qabuu fi akka amma leenjine kanatti daa'imman sadarkaa 1ffaa fi giddugaleessaaf sadarkaa 2ffaadhaaf kan toluu fi imaammatichi baay'ee ifaataan ta'ee fi leenjii kanaasii fudhannee gallee sadarkaa gadiitti buusnee daa'imman bira gahuu akka dandeenyuu fi yoo daa'imman bira ga'e immoo bu'aa qabeessa ta'uusaa hubadheen jira. Qabiyyeen isaa bifa gabaabaa ta'een qophaa'uusaa. Kalaqa addaa fi haala mijeessuusaa oomisha oomishtummaadhaa fi barattoota ni qopheessa. Achumaan illee ogummaa fi teekinikalli hambatee waan jiruu fi barataan keenya erga baratee booddee gara hojiitti kan hojii uummachuu gubbaatti baay'ee fayidaa guddaa qaba.